Jechuun namni tokko boonee ture jechuun nama sana irraa qaban ta'a. Eenyu ani immoo alhamdulillah jaarsa kana maa ol boone beekuun qaba kanamarra bareeduun qaba maalumaaf hin dhiira biraa oofaa waan. Moo'anis kun boonee dhufe Eenyu? jechuun jaalattamu kun. Jechuun. Jechuun amma akkuma ijoollee jettu. Ni jaalattamu hin jaalattu. Hin jaaladhu boo khayriin dhootu saba lan raawus kan mantanaa'u. Anoo. Siyooyi. Jennaan na jaalatettee xiinumaa suufa gattee dhufte. Shittoo ofirra cabseen dhufne. Shittoo cabsuumi maaliif warshaa shittoo reetee qaama dhiqate. Dhiirtinis immoo feeti. Dhiirti hafeetu ani fadhaa dura. Anjaartii nama saba lamaan asii irra. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota hordoftoota keenya har'a mana duniyaa Tube yookiin mana abdiitti argama. Biraan kiigaa takkaan ajaa'ibaa taphoon birootuun irratti dalagu deema. Isiin mana gamasii jirti. Akkuma bira dhufettiin gaa mana kana biraa ol seene. Egaa biraan keenya irratti dalagu deemu. Hogguu takka jechuun biraan kii dhufuu dalayti. Hogguu takka immoo mucaa anaa sitti tolee maa mana kana dhufteetti. Moo jechuun mucuma san feete moo moo maali jechuun gaa haadha ilmaaniiti. Haati ilmaanis gaa egaa heerumuu jalqabdi. Egaa laalannee fuuna jeetiin irratti dalagaa daawwattoota hordoftoota keenya. Egaa walumaanuu kan hordoftan asitti kaamera kiyya egaa asitti dhoofadheera. Meegaa inshaallah jechuun walumaanuu nu hordofan jaa ni yaama mana gamasii jirti. Egaa ni yaama inshaallah mana gamasii jirti asiini. Duniya. Duniya homme. Ayyee bal'aa. Kosoo kamee duniya. Maal hamaa gabasa seensa? Kophatti waa si gaafadha jeetiin bar. Abdii ana abdii jechaa jira. Kophatti waa si gaafadha jeetiin dhufe. Salmaa fi mana keessa haasii kan immoo seeneera. Abdii faachi gamasa taa'u jira kan mata gamasa deenaare. Kophatti si gaafachuudha. Kana zama gizuma deddeeleen malee inni funoor. Abdii bira si gaafachuu fedhu. Maa yeroo inni abdii duuba na gaafachuu feetu. Anaa si gaafachuu deema kophatti. Maal na gaafata na gaafadhu iyyee. Egaa wayii si gaafachuu deema wayii agarta. Namni gaa ammaa ni haara beektaa akkoo gaafatan. Maa yeroo inni harree waan jira taana. Antanii jiru. Zamanni kun zamana akhirii. Moo abbaa mana keetii abdii malee nama jaalatu qabdaati. Akkam bal'aa maal haasawatti sarara fayyaa rabbii kiyyee. Akkam Namni osoo jaarsa jiru jiruuti nama biraa jaalata nama ittiin beekaa. odoo jaarsa qabuuti nama biraa moo sankaata sammuu waliin jedhee. Dhalaa tokkumaatu amma zamana kana dhalaan tokkumaatu jaarsa lama sadi qabaachuu eegalee. Ani gaa gosaan irraa takkaa miti yoo namni biraa qabaatellee gosaan irraa jaarsa kiyya. Ani maal ittiin beekaa jechuun. Jaarsuma kiyya Moomaan harka irraa si gaafachuu deema. Maal agarte? Naa nama biraati hojii deemtu agarte? Waa hedduun arge. Maal fa'a? Rabbi maal na keessa haa godhu malee waa hedduun arge. Maal agarte? Waliin arge. Rabbi isaa qajeelchu beektaa qajeelloon bareedaadha. Rabbi naa qajeelchu maal agarte? Mucaa tokko fudhattee piraankii irratti dalagattee irratti deessan. Seefuma. Na jaalatte abbaa osoo abbaa mana kiyyaa hin jirre maal dhufta? Maal reettee isaa gartee dubbiftu sun? Yaa bal'oo kanuma jirtaa isa. Ani duraan nama dhiira nama jaarsa gubbaa laalu gisee kan na laalu. Ni laalta haasaa duras waan hedduu sirratti argeera. Maal argite? Naa suuqa seenutu na garte moo? Naa dhiira biraa jala deddeemtu na garte moo? Maa irratti kana jechuu dandeessa? Namni si fedhullee nama jira. Lakki namni maal fedhaa hojjaatte namaati yaada ilmaaniiti. Jaartuma namaa tana taatee jaartii namaa tana taa fuula qabdu takka taa deemtu toltu takka dhiirtinis immoo feeti. Dhiirti hafeetu ani fedhaa dura. Jaartii namaa saba lamaan asii irra. Mucaanis akkuma tokko barti biisa itti ibsee duuba akkamii na jaalachuu feetu moo maali jee ogguu sitti dubbatu saniin. Eenyu an biraankii irra dalage bal'oo waan akkanaa irraa ibsu waan akkanaa. Biraankii waan masa keessa jiru. Wallahi biraankii irra Namni amma zamana kana waan nama keessa jiru waan gartee fi keessa jiru waan isa keessa jiru ati sirratti dalagee waan isa Maa keessa ol. jiru. Wallahi waan akkanaa illee injiinii ganaa illee hin dubbatin. Ani biraankii Ati irra dhugumatti dalage. mucaa kana raammechuun waan takka. Guyyaa amma isa wanneen isaan godhan beektaa? Guyyaa abdii hojii guyyaa kamisa afeeranii abdii hojii wal bira qamaana ganii hojii dhufaniin biraankii dhufuu takka irra dalagee agartee jirtaami. Sanii maali jaartii kanaa tun jaartiidha. Jaartii kanaa silaan ta'e biyyee irra garagalcheetiin awwaalaa tana qe'ee maarreen goone jee na arrabse. Sanumarrattuu maal jettee? Na arra eh Sanumarrattuu kaa sanis jirtu ati dhufuutii asitti dhugaa'e sibiitti deebisaa dhugaa jettuun san. Waan ajaa'ibaatti godhate waan waan tokko Waay balloo. waan tokko wanti miti. Ani waa hedduu ilaalee ilaaleetti dhiiba. Ballo wallahi irraa takkaa waan takkaa na kabajii waan takkaa na. Akkam sa Silaati. Usme dhufuun sitti deemsaan piraankii irra dalage. Jannaa duniyaatutu jaalata jechuun tana amma gaaffii naa godhuu deemta. Gaafii miti bara ajaa'ibaan na taate. Akkam waan ajaa'ibaa. Ati yaa ilmaan shanii takkaa ilmaan ofii maal naa jechuu Akka ati naa barsa Na dhiisi maal minaan jaa ati immoo lakkii na jaalatte malee lakkii ati duraanoo na jaalatte ta'uu ni bara. Mooma dura jechuun sitti malee. Natti himattee jechuun. Ballo aboo amma odoo hedduu waa keessa kuttee na naasee. Telefoonaan na janaa jettaa. Piraankiin irra dalagee naa dhiira biraatti hojjetee irra garte. Keessa kuttiin kaama. Keessa kutuu miti. Maal ree maal kan naa Telefoona jechuun. mucaan sana sidhee jira. Jechuun namni dhalaan eeguu jaarsa qabtu. Takkaan atti isin dhohinee miskoolu na godhee beeku. Walaa ragama kiyyaa hin beeku. Nagyaan nagyaan fuudhee risaalaa sanuu risaalaa ittisaalaa tarasiida fuudhee kun hojii dura qabe malee silaa risaalaa dhugaa taate fuula daawwattoota turte kasin hin garsiisu risaalaa garte. Lakkee lakkee namni kun. Piraankiin isa waliin qaba jee dhufe isaatutu piraankii dhuufuu san keessa na arrabsee san irra dalage malee an jaalala namaatis hin qabu. Tamaam kana kabajanii kabaja kana jaalatan jaalalammoo jaalala obbolummaa kana jaalatanii nin jaaladha. Ani immoo odoon jaartii namaa jaarsa kiyya gubbaa dhiira laalu jaarsa kun hoo jaarsaanis kanarra bareeduun qaba. Maaliif isa gubbaan dhiira laalaa? Silaa heerumte nuu feeti qalloon dhalaan turate sababni haadha ilmaan yoo guutate jechuun nama ijoollee sababa xiqqoo tura. Leesh Heerumuu nu feeta. maaliif hin fadha hiriyaatiyyaan qaba daddatiyyaan qaba maal maaltu shabaaba nageessee. Dhalaatanaatu zamana akhirii ammayya. Zamana akhirii kaa wayii dhalaa iddoo tokko. Ta ilmaan lama sadii afur takka shan qabdu. La Ijoollee shabaaba xixiqqoo tana feeti. ani dalagaatiyyaa miti. Dargaggeessi qaba. Annarra guddatus xiqqaatus rabbiin hiree waliin nu fide garteemi naaf ta'a wajjin jira maal maal dhiira na barbaachisa. Moo ijarran kaasine. Ijarran kaasine alhamdulillah niin qaba jaarsa. Siraa dhugaadha amma. Narraa dhugee narraa dhugaa ati maal irratti kan naan jechuun. Mee mee ati mana qabta akka jechuun abbaa mana keetii malee mucaa takka mucaa san hin feene. Wallahi bila sabaloo maal haasawtu jirtati. Hayyuma ajaa'iba. Bar saahiba jaarsa kiyyaatiin beektu bikka takka dalaganii. Jaarsa keetii yoo taate. Bikka takka dalaganii bar. Jaarsa akkas zaaniire. Akkam. Inumaana feetaa'u inumaana jinaajan taa'u sa'a meeqa onnana dhootuu maali. Wanni kun bar Dara meeqaan diraamaa. firaas dadhabee. Piraankiidhaan siin jee. Dhugaan biraankiidha biraankii miidha keessa. Piraankii ati maaltu kan si gaafachiise? Gooma si keessa jiru. Maal waan na keessa jiru saballoo? Ayima tan na gaafachuu mana kiyya dhufte? Taanumaan si gaafachuu dhufe. Leesh. Amma jaarsa kee bira si gaafachuu taatee. Eenyu na gaafadhu kee hanqa amantii na Sana meeqaa sirraa haasa'u Hanqa amantii narraa qabu hanqaan isarraa amantii qabuun beekaati. Keessuma san birattuu na gaafadhu. Duniyaa akkanatti jechuun mucaa tokko jaalatte namni meeqaa sirraa La. haasa'u. An dalagaatii yaa. Fiidooti gala sirraa laalanii. Dhugumatti hin baane. Wallahi wanti takka wanni narraa haasa'us namni narraa haasa'us feenaan hin dhiba malee. Anaa dhagee Jaartii namaati. Jaarsaniin qaba na gaafachuu feetus kanallee sodaan qabu kan jaarsa biyya kiyya bira na gaafadhu akkaan amantii qabu akkanarraa amantii qabuun abdii irraa qabu. Jaarsa kee bira si gaafachuun bara. Na gaafadhu an dalaa baalagee miti. Si jaarsa kee wallolchisu. Haa wallollu maa wallollu maa Jaarsa kee bira si wallollu gaafadhu. maa wallollu wanni wallollu Jaarsa kee bira si gaafadhu. na gaafadhu wanni wallolluuf maaltu jira wala manna. Duba jechuun guyyaa takkaas jechuun bakka akka waa bajatanii takkattiin sokkoon akkasitti sin arge sokkoon akkasitti mucaa kan ibsiis. Ana moo abooduma qaanfaddooti. Arraa waan haasoftu dhabdee Hojii waan akkana deemtee haasofta. hogguu waa bittu duba haa saabee jaarsa keetii hojii waa bittu. Manattis biraan kettee waa irratti dalaydee. Mooti ati ma ati fiifuu wayii wayii si keessa moo biraankiin gaafa kaan si dalageessanii akkamittiin irraa kafaladha jechuudha. Akkamittiin irraa Tana dhuftee naaf ijaarsa kiyya walitti diruu dhufte. Tun amma bara jaarsa keetii waliin si maddeessa. Laa Kan amma bara. bara amma naaf isa walitti diruu Wanni dhufte. akkanaa kun ni Ni dhagaa bara amma kee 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 bibbira Akkam deemaa dhagaa? san biraa. Eegaa Dhagaa ati maal silaa dhagaa? kee ati keetitti gaafa kaan biraanki sirra dalageesse arrabsee Lakkee michirratti biraanki san osoo hin keessatti irraa hin kafalda jechuudha dhufte jaarsa jaarsi itti diree haa tumuuf. Sana namaatu sirraa haasa'u jira. Jaarsa kiyya na tumsisuu dhufte silaasa. Ati sirraa kaanii jechuun jira. Maal irraa Wanni kan akkanaa kun sirraa awwaan takka fakkaata. dalagee hin beeku. Sirraan fakkaatu. Abooduma irraa haasa'u. Ish! Waan hin fakkaanne naasee. Waan hin fakkaanne Dhiisii jechuun naasee. qabne. Anaa dhiira biraa jala deemtu Haa garte. jechuun namni tokko boonee turu jechuun nama sirraa nama qaban Eenyu ani immoo alhamdulillah jaarsa kana maa ol boone beekuun qaba kanamarra bareeduun qaba maalumaaf hin dhiira biraa oofaa. Moo'anis kun boonee dhufe Eenyu? jechuun jedhanii yaadattamu kun. Haa jechuun. Yoo jechuun ka amma akkuma ijoollee jettu jechuudha. Ani bar jechuun ka oguu ijoollee xixiqqoo sana kan jaallattu. Anis qaajee kanatti kootatti na Hayi kennu. ijoollee xixiqqoo jaalatteetteeti ani isaanii jaalatteettee suufa bikka isee dhufte Dhugattummaa jechuun. sitti hin bariin. An suufaan jaaladha. Suufa maali qoonqoo dura kaa? Osoo hin ta'in ati jechuun nama toltolee deemu kana feeta. Lakkiin fadhani. Akkamitti? Rakkattus kanii wajji rakkadde garteemi kanii wajji rakkadde kaawuma rabbiin walitti ganama waliin nu qootisa sanumaan fadha malee suutaa fi suufaa miti silaalaan huccuu daabaa kaattee akka shaarmaakee uummata Amma dirree akka biraa- warra diraamaa dalagu Mee rakkina amma- amma shittoo akkana qaama keetiin dhiqattee deemtu an nama uffata irraa dalagu moo nama shittoo irraa dalagu moo nama waan maa irraa dalagu alhamdulillah niin qabani. Banna lallaalu jirta. Eenyu siin lallaalu jira asittiin dubbachuu jira ayi itti raftee na lallaalu jirta. Ajaa'iba qabdu isaa irraa silaala. Suufa keetiin laala. Hinjuu kan maashaallah. Mucaa sanuu jaalattee Eenyu ani mucaallee illee hin jaallanne maqaan an buusin. Nama dhibba meeqa sirraa haasa'u jira. Ammatti wanni as na yaamteef maali? Yaani amma siin ta'an. Maal haa taatu an jaartii namaa ta'e adeelmaaniitti siif hin taa'e. Jaafi sagal si wal fakkaatee yoo ta'e. Lakki yoo sii ta'e jechuun ka. Asii gurbaan ka itti himneeti jechuun. Leesh. Rakkoo qaba. Maal irratti hin jaartii jedhiisa seeru ammaas. Sanuu heerumuun kaane. Ay gurbaa sana inni eeyyamteeti. Gurbaa odeen gaddi siin jaaladha jetteeniiti. Ani isaanii jaalattu jettee suufa uffattee dhufte. Wanni hin tolee dhufee akkanatti anis jechuun har'a jaalachuu qabdi. Arra wallee jennaan na jaalatte jettee suuqa reeytee suufa haree murattee dhufte. Sumaayicha barsaa. Jaafi sagalsitti wal fakkaatanii an jaarsa yoo jaarsaan hin qabaa keessan irra babbareedu hin qabaatee haatuma yaame. Anillee kun maal fakkaata? Suufaa mi shittoo 15 ofi Hindii jabsee. fakkaata. Shittoo naqadheen jira bara. Waan feete. Waan feete. Siin ta'u amma. Naan taatu. Maa naa taatu isa bikka toon tacaarriidha. Bikka jaartii namatti tacaaranii jira. Cacaarri jechuun jaartii namaa taateetu nama jaalattee bira. An namti akka hin jaalanne bal'oo. Amma san ilmaan. Bal'oo siin kabajaa dhiifamaa hojii dhiiraati. Kalaama kalaama badaan afaan hin baasiniiti. Loosamaati. Barbaadan osoo badaan ta'in. Dhiifamaa hojii kee Boyisuu karaa qofa. mateeti. Zaman akhir jirraami. Namni jaartii namaas jaalachuu Ana amma fedhe. abbaan mana kiyyaatti sin eegaati. Ganaan shaayii sirra kaayaa fi dhiifamaa hojii. Fedhu haadha kee ol seenuu Yoo tanaa hojii Siin kan waan dhuftu kana taate. Yoo tanaa Si hojii waan kan dhuftu si taate. waan kana jira. Eenyu anaa waan kana jira. Si waan kana Inni jira. nuna beeka boo akkaan dhalaa baalageen ta'e na beeka. Tamam akkaan dhalaa dhiireessee duu gubbaan hin laalle na beeka. Atee. Ee sitti bariin jennaan na jaalattee nagee suufa kaattee edda tanaaf suufa kaattee akkasi kaattee gisee. Mee mee keetu mati. Duni. Maal maal naan jettu? Ati dhugumatti amma osoo osoo na leen ta'in mucaa sana irraa seera qabdu taate. Maaliif hin irraa qabu sababa? Maaliif akkas zub jettee kuttare? Eenyu? Bara osuma na bira Ati ta'e bommatee zub tanaa hunda jettee. ajaa'ibsu jira. Namni tokko nama bira taa'u tokko ni namni irraa irraa ammaati. Kanaaf irraa Sila maaliif Moo hara qalbii karaa mucaa tokko maal kiyya maal naataa ta'e si yaadaddee qalbiidhaan si bira ta'a. Ilmaaniin qabaa ilmaaniif jaarsa kiyyaatichaatu jirani. Silaa ilmaa Ammoo waan na yaamteef dubbii natti himitiiti. Tanumaaf na yaamte. Mucaa sana teessuma teessuma. Mucaa kam jala? Gabaabdutti. Anaa mucaa sin jaalata? Mucaa sana jaalattu mucaa jaalattu gatti jala teessuma jalaan teessu. Anaa mucaa sin jaalata? Bara jala teessuma jalaan teessu. Ani hin jaaladhu boo waan agartan haasa'in ta'a. Akkam ni jaalatta? Aboo arra mana kiyya jirti. Maatiin deebisanii dhufuu guyyaa sana. Mucaa sana jaalatte jechuun dhufuu sibiitti deebisaatti maatiin deebisaniif. Obboleessa kiyya san piraankiin godhee sin jeeti bal'oo narra. Bara biraan keessatti dhufuu san sitti urgeette dhufuu san sitti deebisa. Ati dhugumaan na jaalatte. Isaan na arrabsiisan keessatti. Isaan na arrabsiisan akkasitti. Du'a innoo sirra sadii qabdi na jaalatte halkan nuti birreessa bulta. Si ta'eetiin jiraami saniif akkuma eega dhuftaa maal akkas jechuun. Piraankiin godhe Dhagaata akkasii maal dhiisin. Ati nama jechuun ilmaan qabu. Nama jechuun jaarsa qabu. Anuu ittiin deemu amma itti na gorsuu dhufte moo maaliif dhufte? Si gorsuuf hin dhufe kaayoo jechuun yoo mucaa ta'e illee qabeessu ati qaarallee ilma feete. Laan mucaa sin fadhu waan gorsuu dhufte kobbaleetii takkatti waan gorsuu dhufte gana waan akkasii piraankiin dalage ittiin deemu. Mucaa tana yoo mucaa kana yoo dhiifte dhiis sababa ijaarsa kee ta'e gate waan san si ijaarsa kee mucaa sana ijaarsa kee walitti hin buusin. Maal boon? Wanni walitti baani maal? Lubuun tiisuu turgoote shittoodha. Diraama. Deebi'a. Marree kana hojii Piraankiin irra dalagee sin jeessa bara duraa Piraankiin akkas taate isa. Amma jiraaf ijaarsa kee waliin naquu dhuftee Si ijaarsa kee jechuun ni ni. Ee fattaalumaa dhufte. Ni ni maal Himi yaa khayi. Ni ni maal hin himne. Khayi bi khalas. Ayi ukkaa abdii jechuun mucaa jala jala jettee. Khayi. Telefoonaan ni jala jettee. Narraa amantii qaba. Alatti Narraa amantii qaba. Khalaas Waliin hin maal na goota? Harka sirra kaatee maati malatti. Eessatti? Anatti an harka harka. Bal'oo yoo harka narra haati. Guyyaa gara sokkuma namatti bilaan xiyyaatan anaa duubaa ishee dhufe sun dubbi. An takkaa biyya arabaatti mush dhiira biraa dhiisi. Jaarsa kiyyaa'u harka irra kaadhee Ni rifatta jeetiin dhiisee. Aboo namarraa Akkamsa? Khayitu manarraa deemee ma. Maaf hin deemu? Khayi narraa deeme. Yoo dhugaa namni yoo dhugaa namni sitti ni deema. Dhugaa fi jinni hin beekan. Dhugaa laatu. Dhugaa ka'e. Dhugaa laa. Dhugaa namatti himu kana. Baala kee dhugootee. Jaarsa na jechuun deemta. Ammati isaan deemtu na jaaladhuuf deemtaa miti. An si jaaladhuuti. Obboleessa kiyya jaartii namaati. Ati dhiiga harka dhiiga fiduu deemtaa ammaan jaarsa kiyya deema. Siin jaaladha siin ta'u si'acha suufa uffadhee dhufee deemi waan amma itti kana bichaa. Hayyee himee waan Waan amma itti kana bichaa irraa gadi. Ati eddaa baala kee kan ish hin qaanfatu. Jannaa jedhee kottu kottu. Hin dhufu. Koo koo koo. Maal abbaa keetiin Koo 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 deemi. Hin dhufu. Koo deemi. Hin dhufu bal'oo. Kottu. Koo wayisi koo Hin kottu. dhufu. Koo koo. Duni ol deebi kaasa kan qootini. Maal irraa feetan siin Sa mana kee jira min. Mana kiyya jiraatoo? Ol deebi kaasa mana Maal mana irraa feeta qabachuu. mana kiyya jiraatoo? Mana ol deebi. Maali maal nan jettu ayyee? La la la. Maal ilaal? Piraanki si godhu. Aboo pirpir si haa godhuun raayidii. Aboo sun jaarsa kee walitti dhuun deemu piraanki si godhu jiranii. Waan piraankii godhu dhabdeet waan akkana nu goota? Eh haasuu akka mire. Piraanki si godhu jiranii. Wayi. Saba loka. Maal gartala. Maal ilaal? La piraanki si godhu. Aboo pirpir si haa godhuun raayidii. Piraanki si godhe. Ayi. Atoo piraanki nama meeqa gootami? Piraankii godhu waan akkanaatiin Ol deebi kaa piraanki si Anaa mana godhu. namaa dhufee piraankii kanaa namarra dalaguu garte. Ati moo. Eessa zaakam Meeqa kamara? namarra daleetatu. Zaakam kamara dhokofattee waan akkanaa dalaitee bal'aa. Eeguma isin mana san jirtaniin ani osumaan isin dubbisiin ol seenaa kaamera geeffadhe. Dhugumaan jaalatta sila. Anaa nama jaalatu na garte? Eh? Anaa nama jaalatu. Mucaa sana jaalattu? Amma viidiyoo tana eessa gadhiisuu deemtu? Lakkee mucaa sana jaalatta moo hin jaalattu? Hin jaaladhu boo khayriin nootu saba loon duraa uskaa mantanaa'u. Ana hoo? Siyooyi. Jennaan na jaalatettee xiinumaa suufa gattee dhufte. Shittoo ofirra cabseen dhufne. Shittoo cabsuumi maaliif warshaa shittoo reetee qaama digatee na dakalaan. Suurri amma yoo ilmaan qabaattillee bareeddu nu harkaan bahin jeetiin bara fiigaa dhufee. Galatoome obboleessa Eh? kiyya. Galatoome. Waan akkanaa ammoo irra booda. Amma laal piraankiidha jechuun piraankiin sirra godhe. Mucaa sanillee hin jaalatin anillee hin jaalatin rakkoon qabu ati jechuun jaartii saahiba keenyaati. Sirra jaartii saahiba keetii taatee waan akkanaan irra dalagee. Piraankii sirra dalageeti. Waan akkana amma mee amma. Asumaanumee dhiifama naa godhi. Hin godhu dhiifama. Maaliif? Hin godhu waan akkana akkana. Lakkii gadi gadi lakki godhaa fi Fuula kiyya wanti na gooteetiin dhiifama sii godha. Akka isaan yoo dhiifama godhu baatan nu jaalattaa kaati. Eenyu? Mucaa sana Karaa dhiifama siin godhu mee kan hin mucaa sanii maqaa isaa. Haayyaa hin jaalattu hin jaalattu dhiifama. Dhiifama nu godhi kalaas. Gadi lakki godhaa viidiyoo sana. Daawwattoota hordoftoota keenya jechuun micoon tuni jechuun hin jaalattu. Duniyaatu anumaatu irra kaayee garuu hin jaalattu dhiifama anu gootu. Mee hordoftoota keenya jechuun Kabajamtootaa fi hordoftoota bal'ooshoo bal'ooshoo kun akkana dhufeeti kana na arsee sukkara na kaasee ansaa kana mana kana seenee kaameraa dhokofatee allaalam namni immaan tana assalaamu alaikum kasiin juus bikka isaan seentee jala olaalte malee namni amantii dhabee jira. Olii birraa Akkanaati har'aaf dhiifama godheetiin jira tarra booda anuma immoo namta akka fitti hin deessu walaa mana kiyya qollofadheetuma seene za'a akkam eenyu qulfii sii kan Atuu duniyaa eenyu qulfii sii kan ani moo eh annamarraa bar ijoollee ramcaa qatarra. ayyee isaan Alumatti niin irraa taafi. fuudhe alumatti irraa fuudhe. Nama tokko Laamcaan mana kiyya finne. dhufee as keessaan kaameraan dhokoffadhu iyyuu ta'e isin dhumatte wallahi bal'oo arra booda mootillee waan akkanaatiin natti hin deebin arraaf dhiifama sii godheetiin jira ammoo inni dalageen piraan Galatoom, godhee galatoom. waan akkanaatiin natti hin Hin deebin. jaalattu? Hin Alaas jaalattu. kalaas. Isin jaalladha, nama jaalladha.